Ijjoon maal jettanitti madaamitti na himtan? Maal jenne immoo? Maal jette jettanii hojiin hojjettu hin ciistee silkii goroggor. Maal jette? Anni waan jenne garuu? Sillachuu jettee naan jette. An jenne gara kiyya an madaami an wal uffee. Akkana hin jeen hin jeen situ An jenne. jette. Hin jenne. Aan maal na yaamte nan gaafanne? Hundaa'e. Ati habashaa miti? Ani gara gara nan caqacaqina. Hojjetu jee. Sillachuu waan bakka tokkotti hojjettanuufu. Maal goon? Ay sintu jedhama deemee sun namitti na yaamtee ati silkii bichaa gorgorta ciistee kifilii seentee naan jette. Nan mormii nu gaasin jedha. Maalatti morma atu nan mormi? Ati koo Itoophiyaa miti? Bakka nan aarsinaa hayi waan dubbanne ishii. Garuu sin walitti wanna jettanii Itoophiyaa taane sin deemtanii na hamachuun isheetti shaggaadha. Waree hojii kee waan ta'eef. Eeyyan ana wanna jechuufi amma. Qoy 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 beekumaaf wal lolina akka inni raafachuuf maal jettanii deemtanii mee deemna deemee too ahaa ishee anan mara gizee lama na xamsiisuu eeggan ka'a. Garuu akkanaa miti. Ati akka obboleettii kiyya laaluu qabda malee. Ani zeega hundaan hin jaalaa. Ani madaamin bar nu gubaa jirti. Asiin kana xanabbataa, asiin kana hojjechaa, asiin kana hojjechaa. Ati yaaddu akka Garuu bar shaggaa miti wanna jechan kan. Maalin jedhan? Ani hojii nu fuula keessa bitee meeshaa yannaa isaa. Akkasii. Akkuma sana na caqacaqinaati. Ani waan jenne. Anti yaafuu biyya kiyya keessa baanee gubannee jirra asitti. Maalin isaanitti himaa? Waan hundaafuu Rabbi beeka. Rabbi tokkicha beeka. Situ jeemaa hojii kee hin beektaa miti. Baay'ee ruuzii. ለማንኛውም this prank prank ስንገየካ prank ስንገየ ረታቱ tabaate waraabamtee jirta. Ani immoo inni naalchachiiste maal? Gaafachuu kan inni jaartii dhaqe. Ani gaafachuu. Gaafa caalee mamaara prank ስንገየ ለማንኛውም ሰላም share, comment, subscribe gochuu hin irraanfatinaa jajjabeessaa akka guddattuu fi ለማንኛውም prank isaan go'ee lafa lafsiisee jira. Silkii bakka hin go'e isaan hin beekanii ani immoo ofumaaf bakka kifilii kiyyaa ba'eetoo isaan prank go'e jechuudha. Odoo isaan lachuu hin beekinii. Maal fakkaataa daawwattoota kookeesii moo?